Oduu xumuraatiin guyyaarraa biyya Kaanaadaa magaalaa Ottawaa keessatti hiriirri guddaan godinaalee godhamee oolee jira. Hiriira kana irratti hayyoonni Oromoo mana hidhaa jiran, xiinxaltoota siyaasaa, qarree fi qeerroo mana hidhaa keessa jiran nuuf haa hiikkaman, nuti haqa barbaanna jechuun sagalee isaanii dhageessaa oolanii jiru. Khaalid Abdulfattaa. Hiriira mormii hoggansaa biyya Ahmad mormuun biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti kanaan dura godhameen sagalee isaanii addunyaatti dhageessuun qaamolee falmaa mirga namoomaa ta'anii fi dhaabbilee idila addunyaa garaagaraa biratti fudhatama akka argatuu fi gaafii isaaniitiif beekamtii kennuun bu'aa qabeessa akka ta'e deebiin dhaabbilee garaagaraa irraa kennamaa jiru ni mul'isa. Haaluma kanaan guyyaa har'aa biyya Kaanaadaa magaalaa Otawaa keessatti hiriirri guddaan godhamee ooleetii jira. Hiriira kana irratti hayyoonni Oromoo mana hidhaa jiran, xiinxaltoota siyaasaa fi qarree fi qeerroo mana hidhaa keessatti dararamaa jiran nuuf haa hiikkaman, nuti haqa barbaanna jechuun addunyaa fi qaamolee ilaallatu hundaaf sagalee isaanii dhageessanii jiru. Gama biraatiin yaamicha hiriira mormii guddaa Minnesotaa naannolee 50 ol ta'an kan irratti hirmaatan guyyaa boruu magaalaa Minneapolis jedhamtu keessatti ni geggeeffama jedhamee yaadama.